Tokkummaan keenya yoom ibsamaa? Hanga yoomii jibbaan faarfamaa? Ustaaz Xaalibuu Ridallaah Daarektara TV Nuural Hudaa akkasuma immoo jama'aalee hedduu keessatti keyboard multimedia duubaan dhaabachuun lafee dugdaa kan tahan akkasuma sagantaa kanas duubaan kan jiran isaaniidha. Egaa ergaa gabaabaa irraa dhageeffanna. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In the name of Allah, most gracious, most merciful, praise and gratitude be to Allah, the Sharishan and the Sinner of the world. Peace and blessings be upon Prophet Muhammad, his family and his companions, those rightfully follow them. We pray to Allah, the Exalted, to keep us on the right path which has guided us. Isinitti hin dheeressu. Haasawa ulamaa'iin kenna haasawee jira. Waan gabaabduu qofa isiniin jechuu barbaada. Dura dursoo Rabbiin nu guddisee nu mudhisee ulamaa'iif hayyoota gara garaatiin nu bareechee handhuura dachii teennaa Finfinne irratti sababa ilmaan keenna taasisee iddoo kana waliin nu qabe mee Rabbii isan galateeffannaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbirraa komii qabdanii mee alhamdulillahi jedha. Itti aansuudhaan dhaamsa ulamaa'iin keenna dhaame irra deebi'uu illee barbaadu. Waa takkaa lama qofa isiniin jedha. Influential society with the influential leader, the result is 100. Hawaasni bu'a qabeessi hoogganaa ufii ka bu'aa qabu jala makamnaan kaayoon isaa galma ga'uu shakkiin qabduudha. Influential society without influential leader. Nu ummata bu'aa qabu jennee ulamaa amalee deemnaan, hayyuu keenna malee deemnaan, hayyuun keenna hayyooma qabaatee sanyii isaa ka biqiltu qabatee deemuu baannaan ifaajeen teenna become zero. Akir isii zeeroo taate. Irra hedduun ni himama. Hawaasni muslimaa kammaan as jiru kun soba hin jaalatamoo hin jaalatu osoo jedhani. Soba ni jaalatan moo hin jaalatan? Mee namni kijiba jibbitan harka baasame. Namni kijiba jibbitan harka baasaa isin hin jedhe bara. Eshi kun hundinuu hin kijiban jaalatu. Garuu osoo amma sii gabbaani jidduu kana sobni jira moo hin jiru? Maaliif jiraatee yoo jedhan namni kijiba san namarra jibba malee ofirratti hin jibbu. እከሌ እንዳይዋሽ የኔ ችግር የለውም jedha. Ebaloo akkan kijibne anu fi rakkoo hin qabuu jedha. Tokkummaa Islaamaa ni jaalanna ka jedhu kun nama irra jaalata malee ufiin jalqabu. Hawaasni kiyya haa tokkoomuun yookaan yoo ta'e taate jalqabni siin ta'uu qaba. Jijjiiramni ka dhufu garamiin? This world is a full of nice people. If you can't find one, assume there is no one. You have to try to be one. Addunyaan tun akka nama gaarii wal geettu yoo hajamte gaarii nama hajamtuu namarraa hin barbaadin ufuma abbaa ta'e. Hawaasa tokkoome barbaada jettee nama hin soqin. Hawaasa tokkoomu san ka ijaarutu ana. Yoom eegalaa malee amma hireen dhufte itti gabbaha. Hawaasni kiyyan ijaaramaa sammuu keeysa qabadhu. Hawaasa Oromootii miti ka Muslimaatii miti Afrikaa tana guutuu fedha Rabbiitiin inshallah ni jijjiira. Mee inshallah jedhaa. Asirratti jecha Ahmad Diidaat jedhe takka isinii fida hawaasa kiyya. Islam can win with you or without you. Islaamummaan tun anaasi malee galman geeyti. Anaaf ati ammoo islaamummaa malee iddoo takka hin geennu. Laga takka hin ceenu. We gonna to lose and the lost without Islam. Ulamaa'iin kenna hayyoota babbareedaa kana yoo ilaaltan. Ustaaz Sufiyaan wareegamni inni kafale maal fakkaata? Ustaaz Kaamil hoo namoonni biroo ka akka ustaaza keenya Sheekh Abdusalaami. Laakiin wanni isin beekuu qabdan waan yoo islaamummaa tana hin dubbanne islaamummaan badduuf osoo hin taane yoo islaamummaa tana dhiifne nu hin tolluu onneen isaaniitiif sammuun isaanii fudhate. Wanni ati fudhattu namni amma እኔ እኮ የአርሴናል ደጋፊ ነው jedhee takkuu nama tiishartii Manchisterii uffate hin argine. You are Arsenal? Yes, I am Arsenal jedha. Tiishartiin isaa kam? Arsenaali. Ati jaalallee eenyuuti? Ergamaa Rabbii jedha. Ufii kan inni hojjetu ammoo innaan. Mallattoon isarraa mul'atu karoora Yahudaati. Takku Arsenaalii jaalatu. Ka T-shirtii Maanchisterii uffate ijji nuun argine. Takkuu Muslima ergamaa Rabbii jaalatu. Irra hedduu jechuu kiyya. Irra hedduun nama ani jaalallee ergamaa Rabbiiti, wallaahi Rabbi isa wajjin naa kaasu. Ufii maal hojjetaa harta jennaan asiinillee, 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 asiinillee gara maraa yoo ilaalan, "I am the supporter of the Jewish." Eenyuun jaalata? Ergamaa Rabbii jaalata. Allahu Akbar ilaal. Action speak more than words. If you are the true lover and the follower of the Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, you have to follow لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Jiruu ta'e Islaamummaa san keessa tanaa wal qabsiisa. Gaafa sana addunyaan jijjiiramte. Kanaaf hawaasa kiyya, anaa fi ati laal, Ahmad Diidaat yubbii jedhe, Rabbi jannata ofii isaa haa kennu. Islaamummaan anaasi malee galman geetti, anaafati laga takka hin ceenu. Islam can win with us or without us. Anaafati waliigallee manatti illee gallaan kaayoon Rabbii kiyyaa galman geetti. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Garuu hoo anaa fi ati Islaamummaa malee laga takka hin ceenu. Xumura irratti ulamaa'iin keenya nutti hime, hawaasni keenya nutti hime, hayyuun keenya nutti hime, wal qabannee tokkoomnee addunyaa kana jijjiiruudhaaf hadharraa qophiidha. Waliin qoonnu, tokkummaa hawaasaatiif jalqabni anarraa haa taatu namni jettee mee harka naa baase. Ilaalaal, namni gariin gurra bira waliin dabarsine argitanii. Sigaaraan ከዛሬ ጀምራችሁ የምታቆሙ እጅ አውጡ jennaan tokko martinuu ol baasee yoo akkana laalu tokko akka malee jaalata. Akkana ol godhe. Yoo achi gabaa wanni amalaan dhiiftu bunni isaa godhe. አንተ ቅድም ሲጋራ አቁሙ ስትባል እጅ አላወጣም jennaan, wallahi የዛን ጊዜ ራሱ ከጆሮ አላሳለፍኩም jedhe. Yooma sanuu gurra bira waliin dabarsine jedhe. Waliigala irra xumura irra wanni isiniin jedhu. Ulamaa'iin nuu hime, hayyuun nuu hime, beekaan nuu hime, xiqqaan nuu hime, guddaan nuu hime. Akka waliigalaatitti yeroo koreen fala barbaaddu hawaasa Islaama hidhamte san nashiidaa wayii baase. Boodarra in kees Ustaaz Kaamil Shamsuu dhaga'uun faanii mala. Dhaga'uullee baatanii warri dhaga'ee ni dhaga'e. Amma hoo maaltu hafee kateettaniif warri koree Islaamaa jaalattanii waggaa 20 wayi itti murteessanii galtanii yoo karaftanii kan dammaqne amma booda hin dammaqxanidha. Sun jaraaf isinii maal dhaama xumura irratti? Amma hoo maaltu hafee kateettaniif warri diinii Islaamaa jaalattanii diiniin bareedaan ulamaa'aan marfame galma abbaa gadaa Finfinnee keessa dhufee kana booda galtanii yoo karaftanii amma booda homaafuun fayyaddanii. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Tokkummaan keenya yoom ibsamaa? Hanga yoomii jibban faarfamaa?